Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fayyaadha. Har'aan tanas egaa deebinee hoggundaa warra adda bahee walitti deebi'u Rabbi nu haa godhu. Haalli jiru hundaa gaariidha. Share is nu godha. Subscribe is nu godha. Dhati maamila keessan akka taanu hedduu feena. Waliin bareennaa. Kana waan ta'eef har'a egaa haasawa kiyya har'aan tanaa keessatti waa'ee biyya Afgaanistaan irraan dabreetis Iraan illee ni ilaala. Waa'ee biyya Afgaanistaan tana jammaruu kiyya. Afgaanistaan tun biyya guddoodha. Uummata 50,000,000 qabdi. Malkaa baharaan qabdu. Biyyoonni isii Ruusiyaadhaan haga wassaname takka xiqqaattullee malee wal wassanti. Irra guddaa Paakistaanii wajjin wal wassanti jechuudha. Afgaanistaan tana amatoota dhibba hedduu dabre keessattis hedduu lolaanii turanii, hamooyee isaan qabate takka addunyaa irratti hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf Usmaan Turkiin faan ammallee Suudaan, Ingiliz faan hedduutti duulaa turan, ammallee heddummaa akkuma san inni cabsan jechuu malee takka hin cabne jechuudha. Warri Afgaan kuni sabni isaanii 50,000,000 jenne. Amantiin isaanii amantii Islaamati. Sabni isaaniis saba Afgaanistaanii, biyyi isaanii Afgaanistaanii, waa hundaanuu tokko jechuudha. Takka ammoo biyya namaa diinatti duuluudhaan lolli ittiin kaane hundaa itti dhufee itti duulaa, ni cabsiti ni baati, ni cabsiti ni baati, baroota dhibba hedduu akkasuma lolarra dhufte jechuudha. Amma yeroo boodaa kana gaarreenfannaa Ameerikaa fi Ruus Soobetii bira duratti Neetoo qaal kidaanii warra jaan kana, warra amma 27, Neetoon tun ammaan tana 27, bakka Waarsoon ammoo torba turte. Gaafa duraa torbanuu adda facaatee, amma Ruusiyaan bakka Waarsoo san buutee mataa isitti jabeenya Waarsoo wajjin qabdu kan hoggaa sanirraa mataa isitti kan gaafasa biyya torba, amma immoo biyya takkitti Ruusiyaa bichaa taatetti jabeenya sandarii qabaattee jara kana dura dhaabbattee jechuudha. Wayita san Afgaanistaan kanatti weeraruuf jecha itti duuluuf jechuu kiyya, Soobeet Hibratu waraana 120,000 ergite jechuudha. Bara 10 caalaa achi lolteet hedduu uummanni biyya Afgaanistaan kun duula kana dura dhaabbatanii loleenii bara 10 caalaa achi turtee waraana 110,000 cabsitee warri Soobeet Hibratii kun ka gaafasii kun deebi'e jechuudha Ruusiyaa ammaati. Warri kun ka deebi'e ammas cabiinsa qofa osoo hin ta'in, warreen Ameerikaa fi Ingilizii, biyyoonni Awurooppaatii fi Ameerikaanis Chaayinallee dabalatee Afgaanistaan mangistii bira dhaabbatan isaan gaafa san. Afgaanistaan taqwaamii bira dhaabbatan. Amma taqwaamiin kun maal jedhama? Mujaahidiin warra jedhamu. Najibullaan durfama gaafa sanii isa bira dhaabbatanii hedduu lolli guddaan godhame. Biyyoonni Awurooppaatii fi Ameerikaadhaa gara warra Islaamaa kana bira dhaabbatu, mujaahidoota kana bira dhaabbatu. Soobeet Hibrat ammoo pirezidaantii Baabaa Kabraal jedhaniini pirezidaanticha kana bira dhaabbatte jechuudha. Lola kana bara 10 caalaa wal lolaniit biyyi Soobeet Hibratii tun faca'uudhaaf amala amma akka biyya 15 facaate kana faca'uudhaaf keessa dadhabbii guddaa jira. Dureen wayita sanii Looneef Bireeneef jedhanii, Looneef Bireen kun umriin guddina qofa osoo hin ta'in hedduu fayyadhabaa fi rakkataa waan ta'eef biyyi kun dadhabatte jechuudha. Cabiinsa qofa osoo hin ta'in dadhabbii sanis dabalatee waraanni Ruusiyaadhaa Soobeet Hibrat duratti sun 120,000 achii bahe jechuudha. Wayita bahu kana waraanni Neetoodhaa kun kan Ameerikaan durfamu kun, Chaayinaalleen warra kana wajjin jirti gaafa sanii, ammaan tana Ruusiyaa wajjin jirti malee gaafas Chaayinaalleen wajjin jirti. Warri kun hogguu bakka sanni qabanna jedhee tattaafatus, uummanni Afgaanistaan kun gabroonfataa tokko baafnee gabroonfataa biraa hin fudhannu hajuun hedduu lolaa turan. Wayita lolan kanatti pirezidaantiin biyya sanii Baabaa Kabraal jedhaniini, abbaan isaa Kabraal warra taqaawamii kanaa mujaahidii Najibullaan durfamu kanaa wajjin lola. Obboleessi isaa wajjin ol lola. Baabaan ammoo gurbaan isaa kun Baabaa Kabraal jallaan Kabraal abbaa fi obboleessichi ol lolan Islaamota wajjin. Baabaa kun pirezidaantiin biyya, Baabaa Kabraal kun kan pirezidaantii biyyaati, gubbaa kan lola jechuudha. Siyaasaan abbaa fi ilmallee wal lolchiifti, wal ajjeechisiifti kajaan fakkeenyaaf Afgaanistaan keessatti abbaa fi ilmi, obboleessa fi obboleessi gama gamanii wal dhahaa turan jechuudha. Wayita kana soobeenni baatee pirezidaantii Baabaa Kabraal kun Hindii Nuudalii galee amma du'ee fi jiraatee isaanollee umriif osoo hin ta'in yoo dhibamee deemelee du'ellee waan dhageenye, amma Baabaa Kabraal kun dheessee biyya Hindii gale jechuudha. Amma Soobeet bira toggaa san maal jetti? Warreen Islaamaa ka asi ka'e kana. Yoon tokkummaadhaan bakka kanatti Afgaanistaan kanatti hin dhoorgine, addunyaa hunda waliin gahaa hajuu yaada qabdi jechuudha Soobee kun. Ameerikaan ammoo amantiidhaan uummanni kun ha faca'u, hanga fedhellee faca'u, nuti mootummaa Soobeet Ibre kana asitti hin dhiifnuu jaa. Amma Usaamaa Bin Laden faa yoo isa jedhama, Ameerikaa fi Ingilizii fi kanaa hojjetanii, Awurooppaa warra Neetoo kanaa hojjetanii waraana Ruusiyaa kan Soobeet Ibre kana dha'aa turan. Pirezidaantii Baabaa Kabraal kun eega dhiyeesse boodas Usaamaa Bin Laden faan biyya Afgaanistaan kana keessa gizee 12 madaa'ee jedhan, innaa dirree waraanallee seenee. Wayita kana gaa gabroonfataan tokko ba'ee kaanis hin taqabbalu jedhanii Ameerikaa fi Ingilizii fi warra Neetoo kanaa wajjin lolatti seenanii ofirraadhaanii baasan jechuudha. Isaan baasanii hogga jedhanii ammas humna jabeeffatanii warra Islaamaa kanatti achitti gurmaa'ee biyya addunyaa kana walgaa jedhanii waraanni Neetoo kun Ameerikaa fi Ingiliz faan humna haaraan sosso'anii dhaqan. Wayita kana amma Chaayinaan jalaa hafte jechuudha. Biyyoonni kun amma amata 20 meeqa haaraatti dhaqanii lolanii lolanii ijibbaatanii amma amata keessa jirru kana Afgaanistaan irraa bu'uudhaaf Ameerikaan wassantee, warri Neetotis wassanii akka Ameerikaan eega wassante gaa Neetoo dureen Ameerikaadha. Haala kana Afgaanistoonni kun warra jabaadha, akkasitti lolaa jira jechuudha. Afgaanistaan tun hogga jennu malkaa baaraan qabdu, gaarri isii hundi siin lola. Misaayila Ameerikaan faan gurguddaa buusan kana hogga dhagarratti bu'ee deebi'ee waraanota Ameerikaa kana dhagaan biyya Afgaanistaan illee nuu lolaa jiran. Gaara tokko hasaa'ata guyyaa tokko deemtu lafa ijaan gartu. Asii fi amma Taayiwaan dhaquudhaaf, bakka amma jirru irra dhaqee malkaa Korobaankii dhaquudhaaf guyyaa 2 3 karaa wallaala wajji itti fudhata. Waraana kana dachii Afgaanistaan tana gaara fi gaara jidduu deemuun haalaan lolarra hamaadha, lolarra hamaadha warri kun seena jechuudha. Kanaaf jecha Afgaanistaanonni akkasin loleet har'aan tana warri Kaalibaan jedhanis achitti uumamee mootummaa Afgaanistaaniin wal'aa jira. Ameerikaan bahuudhaaf wassantee jirti. Bara meeqa diriidirii godhanii Ameerikaan nan bahette. Ammallee waraana isii walitti qabataa baasaadhaa bahuudhaaf qophiitti jira warri Neetoo. Sanyiin isaanii Araba uummata kana. Uummanni kun Arabaa miti, akkuma ati gaafatte Arabaa miti. Warri Afgaanistaan jiru kun Afgaanistaan, Paakistaan, Taajaakistaan, Uzbekistaan, Kirgizistaan, Turkmenistaan, Kaazaakiistaan, Arman, Agarbaajaan kajaan kun warri kun warra 12 Iraanillee wajjin sanyii dhufa warra tokkooti jechuudha warri kun. Raashiyaas Parshiyaadha. Amma warra reefu lakkaa'e kana keessa Raashiyaan torbaa jira. Mee fakkeenyaaf Raashiyaa dhiyoo tanallee maqaa dhoyne yoo ilaallu, Taajaakistaan, Uzbekistaan, Kirgizistaan, Turkmenistaan, Kaazaakiistaan, Arman, Agarbaajaan kun torban kun warra Ruusii irraa Soobetii irra duratti irraa ba'e jechuudha. Warri kun ammoo Iraan, Paakistaan, Afgaanistaan faan kajaan kunis warra kanaan sanyii takkaa ollaadha. Warri Iraan, Afgaanistaan naa warri jiru kun 12 uummata miliyoona 600 ol qabanii warra Arabarrallee warra guddaa uummata qabu jechuudha. Warri kun akkasitti. Sanyiin isaanii maal? Sanyiin isaanii warruma Afgaanistaan kun akka Paakistaan, Iraan. Warri immoo dhufti isaanii sanyii warra takkaati jaamanii jechuudha. Parshiyaa jechuun dhagaya. Farshaa jechuun dhufa sanyii isaanii Dhufa akka sanyii Oromoodhaan isaanii. amma Kuush jan kana Kuush. Farshaa jechuun dhufa warra kanaa haa agarsiisa. Raashiyaa, Chaayinaanis, Iraanis Parshiyaa jechuun dhagaya. Warri Farshaa kun naannoo san hundaa haa qubatan warra Farshaati Turkiinis jechuudha. warra jajjaboo jedhan. Turkiinis wajjin hidhata qabdi, Faransaay illee beektonni garii hidhata qaba jaa. Akkuma Kuush jedhamu sana dhugaa. Warra Kuush jennuu kanatti fudhanna jechuudha. Amma gaa warri Afgaanistaan kun uummata hedduu qofa osoo hin ta'in uummata qulqulluu waan ta'eef jecha magaalaa guddoo Islaamaabad illee keessa keessan Paakistaantu waan isaan Ameerikaan hin cabsine lolaan dhiyoon tana. Gaafa sabaa barbaadu sana. Amma nuti gaa waraanni tokko dhaqee cabsee hajaan waraana kaan gubee cabsee miti. Biyya sanitti dhaqee taa'uu danda'ee hin dandeenye. Taa'uu danda'e. Waan caphee bahee jecha bahaa jiru jecha Afgaanistaan itti duule malee Bishaan dhugu. Ameerikalleen capheeti bahee jennaan ammaan tana bahaa jira jennaan. San duras itti duulanii turani duraan. Otomaan Turkii. Usmaan Turkii kana fa'aa fi warra Mongooliyaa kajanii fi Ingilizilleejii baroota dhibba meeqa keessa lolarraa takkaaf duuban deebine jechuudha. Mongoliyaan tun Chaayinuma moo biyya biraati? Mongooliyaan tun uummata miliyoona 3 qabdi. Chaayinaa fi Ruusiyaa jidduutti hirtii biyya maadinaan beekamte biyya xiqqoodha. Eeshuma keessatti Chaayinaa fi Ruusiyaa jidduutti argamtu. Ameerikaan bakka sanitti illee jidduun seena jee kajeelee biyya Raashiyaa fi Ameerikaan, Chaayinaa fi Ruusiyaan marfamte seenuu waan hin taaneef jecha ofirraa dhiisee biyyiti biyya maadinaan beekamte ulan uummata jabaadhaan addunyaa kana hedduu gabroonfataa turanii. Warri kun amma cabeeti Mongooliyaan tun Ruusiyaa fi Chaayinaan marfamtee teessee ma'adinoota adda addaa waan qabduuf biyya jabduudha jechuudha. Amma gaa karaa Paakistaan Afgaanistaan akka deebinu, Afgaanistaan tun hedduu gargaarte warra kana. Usaamaa bin Laadin faallee kana Afgaanistaan gargaara achi dhaqan, achi keessatti hedduu turee booda Afgaanistaan irraa Paakistaanitti achitti du'uunis ni beekama. Warri kun magaalaa guddoo Islaamabaadittis hedduu achitti jiraatanii, Kaashmir magaalaa biyya Paakistaan Tabahara irrattis hedduu faayidanii. Warri kun malkaa baarallee qabanii warra jabaadha. Warri kun warra laafuuti akkas ilaalaa jechuudha. Egaa kanatu inni egaa hoggaa biraatti itti deebina. Amma immoo Karaa Itoophiyaa fi Ijiptii deemnu. Karaa ammaan tana deemnu karaa biyya Iraan kana laallaa jechuudha. Iraan tanaaf isaan kun ollaadha. Hedduu addummallee ni qabanii, walta'iinsas ni qabanii, warraa shanyii warra tokko dhufan waan ta'eef jecha. Iraan tun warraa isii bara 1967 waraana warra nugusarraa warraa isaa uummatatti deebi'e jechuudha. Bara 1967 Nugus Muhammad Haaji Shaaraa Zaabaalaawi jedhaniiti baroota 500 nugusoota warra dhufe jechuudha. Warri amma bin Abdulaziz Hajaan kan Suudii kana warra booda kanarra dhufe. Warri nugusaa kan Iraan kun nugus Shee Muhammad Raashaa Balaawii jedhaniini amatoota 500n dabre kana isaantu warri kun walirraa dhufuudhaa walirraa fuudhaa dhufan jechuudha. Amata 500 guutuu faamiluma takka. Faamiluma takkaa walirraa fuudhaa jira. Warra Shee Muhammad Shaaraa Zabalaawii jedhaniini. Warri kun amma 67 warra isa Ayatullaa Humaniidhaan uumame aangorraa buuse. Ayatullaan kun duraan biyya warra nugusaa kanaan miidhameeti dheeysee Faransaayii ture. Ayatullaan biyyatti galee qabsoo warra isa Iraan kana oofuu ture. Iraan tun warra nugusaa amata 500 dadhabbii of keessaa qaba. Warri nugusaa kun beekumsaan saayinsoota takkaa doktoroota fezeebiroota warra beeytotaan hin durfamu, warra nugusaa sanii shanyiiwwan durfamuuf jecha. Ayatullaan kun warra nugusaa kana aangorraa ari'e. Ayatullaan kun 67 aangoo hogga qabatu hedduu waraanni adda addaa Arabarraa, addunyaarraa, Iraan, Ameerikaa, warra Neetoo kana hundarratti baname. Maaliif itti baname? Ayatollah kan ammatu jiru kana. Amma jiru kanaatti itti dhufna. Amma Ayatullaan kun amma jiru kun ilma isaati. Ka duraa sun abbaadha. Ayatullaa Humanii jedhaniin. Ka ammaa kun ammoo Ayamata Humanii jedhaniin ilma isaati. Namni kun qabsoo hedduu godhee Iraanis bara 8 ergaa Ameerikaatii fi Awurooppaadhaa ergaa Arabaa raawwatuuf jecha malkaa baharaa Shaara Raaz Alaa Bahar Khajaan qabadhettee Iraan tun malkaa baharaa mataan isiin qabdu itti duulte jechuudha. Warri Iraanis gadi hin dhiifnu jedhanii ni lolan. Warri kun nugusarraa waan dhufee jecha waraanaan hin jaaramne, siyaasaan hin jaaramne, keessi isaanii dadhabaadha. Iraaq kun ammoo Saddaam Hussein kun wayita aangorra jiru kun hedduu biyya Arabaa keessaa waraana tokkoffa jaaratee jabaatee hedduu waan jiruuf lolatti bane warra nugusarraa amma dhufe dadhabaa kana nan kuffisa jee. Warri kunis warra jabaa waan ta'eef Ayatullah Khomeiniin jihada awaajee waraana kana amma hoggaa biyya keessanii du'uun, qabeenya keessanii du'uun waan shahidee taataniif jecha qulfii jannataa fudhaa jeeti qulfii itti kennaadhaa waraana kana bobbaasa jechuudha. Waraanni kun waraana miliyoona oltu biyya Iraan irraa dhume jechuudha. Waraanni Iraaqillee 300,000 ol ni dhume. Ka Iraaq maaliif hin dhumin? Waan baratanii mootummaa jabaatanii boruu jiranii Saddaamiin kun nama jabaa waan ta'eef hedduu dhumaatiin isaaniillee xiqqaadha, maallaqnillee xiqqaadha jechuudha. Amma wayita kana Iraan maal baaftee jedhanii biliyoona 600 haa ta'u ni baaftee jedhan. Iraaq Iraan Iraaqilleen ammoo biliyoona 400 akkana baaftee jedhan, waliin ammoo gara tiriliyoonaa baasanii jechuudha. Amata 8 dhooyte Iraaq tun, ama 8 dhooytee dadhabdee Shaa Arab Bahariin kun ka Iraanii isinitti duuluun kaxaa kiyyaa dhiifama gaafattee ama 8 boodan ummata fixxee, ummata Iraaq fixxee, ka Iraan fixxee, biliyoonota tiriliyoona balleessanii akka hisaaba beektonni hisaabutti tiriliyoona 1 fi miliyoona 200 kajuus ni jira, tiriliyoona 1 kajuus ni jira. Maallaqni badee booda Iraan ummanni isii lolarraa deebi'uu didee heddumminaan ummanni dhume Iraanii. Maaliif? Silixaanee waraanaa osoo hin qabaatinitti hedduu waan lolaniif jecha Iraaq ammoo tooftaa waraanaa waan beektuuf hedduu itti duulchiftee ofirraa dhaabuu dadhabdee macarrashaa baatee jechuudha. Amma 8 dhooytee dadhabdee Iraan moo'insaan fixxee jechuudha. Amma hoggaa kana innoo Iraan qofaa miti lolli kun, Ameerikaan, Ingilis, Faransaayii, warri Neetoo kun hundi hojii loleen. Biyyoonni Arabaa kun yoo biliyoona 6, biliyoona 60, biliyoon 30, jaha miti jechuu kee 60, biliyoona 30 akkana baasan jechuudha. Amma gaa ni cabxee amma saddeetii wajjoo namni biyya namatti duule turus dhalaa'us ni kufaa kajaana Iraaq irratti fakkiidhaaf laal. Osoo humna akkasii Arabaan gargaaramtee Ameerikaan meeshaan Ameerikaatti namni Faransaayitti Ingilizitti namni Neetoon hundinuu Ameerikaa fi Ingilizii Faransaayiin durfamee meeshaan baranee takka nafni. Araba irratti maallaqni namni meeshaa kana baasanii Arabni hundi mataa isaaniitti kasaaraa guddoo keessa seenanii Iraan mootee galan jechuudha. Amma Iraan hoggaa Ameerikaa wal loltu Ameerikaan maaliif sodaatti jaa? Warri kun lafaanis baharaanis Iraanii wajji lollee hin milkooyne. Karaa naannootiin ammoo Iraan gargaarree bara 8 lolleeni, baharaanni lolleeni, lafaanni lolleeni, samiinni lolleeni. Warri kun warra hin dandamne waan ta'eef jecha Ameerikaan kan amma biyya biraa fiigdee Liibiyaan ni dhoofti, Afgaanistaan ni dhoofti, Iraaq ni dhoofti. Iraanitti maaliif achi hin deemne? Loltee bara 8n Iraaq gargaartee hedduu waan lolaa turteef, waan deebitee kasaartee Awurooppaa fi Ameerikaa fi Arabnillee wajji mohamee Iraan mooteef, lola Iraanitti zaachaa malee wanni achi hin deemneef waan warqin ibiddaan maalummaan isaa beekama akka jedhan. Iraan ammoo biyyoota kana hundaa'u ka Iraan Iraaq duuba dhaabbatee lole kana hundaa'u maalummaa isaanii garsiiftee waan mooteef jecha Iraantu yoo biyya jabduudha jennaan. Biyyoota Islaamatiin Sha'aa fi Sunnitti illee addummaa haa qabaannu malee, warri kun warra Islaamaa waan ta'aniif addummaan amantii keessatti jirtu kun gaa akkuma jirtutti ta'e immoo warra maqaa Islaamaa dhaatu keessa biyyi jabduun addunyaa tana jirtu Iraan jechuudha. Ammoo Paakistaan faan nuclear qabanii ni jiran, Islaama. Ammoo nuclear qabaachuudhaaf sodaachiftuudha, biyya sodaatamtu jabdu. Keessa waraanatiin ammoo Iraanii wajji walitti hin dhabtu. Iraan nuclear qabattee nuclear qabdi jedhanii haadhaanii malee nuclear qabaattee osoo hin ta'in, waraanni isaanii tokko siyaasaa ofitti amanee akka nuclearitti mataan isaanii jabaadha jechuudha. Kana jecha Saayinsisii gurguddaa qabdi baha. Saayinsisii gurguddaa qabdi, meeshaa waraanaa. Meeshaa isin bitattu ifiif dalagatti. Meeshaa isin dabree ka bitattu Chaayinaarraa, tokkoffatti Ruusiyaarraa bitatti misaa'ila Ameerikaa fi Israa'elii fi kana bira dhaabbatuuf. Biyyoota addunyaa ka biraatiif ammoo mataa ofiitti dalaga, diroonii nama malee lolu kanas ni qabdi. Kanaa fi kanaan jennu meeshaan isii xayyaaraman baranee kan misaa'illi isiin dalagtu daqiiqaa takkatti kiiloomeetirii 300,000 faa hawarratti mirimmiriidhaaf karaa mankoraakorii hawaa hundaan tadeemtuu biyya jabduudha jechuudha. Ammaan tana gaa Iraan tun biyya jabduu hogga jennu karaa kanaan fudhannee ilaalla jechuudha. Biyyoonni Arabaa kun hundi itti duulee dadhabe. Iraanonni, Afgaanistoonni warra jabaadha. Warri kun dhufti shayyoora. Biyyoonni Arabaa sun Iraan cabsuu fadhaniiti. Isaan Iraan kana warra nugusaa ka duratti san ka warra nugusaa ka Suudii fa'aa akka jaaran akka jabaatan godhallee warra Shaaraa Zabalaawii kan nugusaa Iraan kan bara 500 dhufe kana. Warruma nugusaatu warra Abdulaziz fi warroota Arabaa kan Kubee, warra Ahmad al-Sabaajuu kan Kuweetii fi kan Joorda Qoxaarii fi kan Joordaanos fi warreen kana hundaa'uu kan jajjabeessaa ture isa jechuudha. Warra Islaamaa kan dhufe nuti warri nugusaa aangorra jiraachuu hin dandeenyu jedhanii Iraan cabsina jedhanii sababa Iraaq godhatanii Iraaq malkaa baraa irraa fudhu jedhanii malkaa sanillee bara 8 Ameerikaa fi Awurooppaa fi Araboonni hundi gargaaree Iraan dadhabanii cabanii galan jechuudha. Kana cabiinsa kana maal jennaan? Cabiinsa Awurooppaadha. Cabiinsa Arabaa kan Iraaq qofaa miti, Iraaqis wajji cabxee jennaan. Kanaaf jecha warri Iraan kun warra jabaadha. Amma saayinsii fi teknooloojiin gurmaa'anii bara 1960 warra nugusa irraa dhufan san dadhabbii waan qabaniif, ammoo dadhabbii sana amatoota gabaabaa boodan Iraaq lolatti bantee lola Iraaq san kaa'ame Awurooppaa fi Ameerikaa fi Arabaa wajji durfame san ofirraa dhooytee har'a isiin meeshaa waraanaa qabdi. Meeshaa akkasii qabdi haa ja'anii malee jalatti hin dhalaanee. Isiin kun amma nuclear ni qabdi hoggaa jedhan already dalagattee qabdi moo ganaan dalagan? Isiin ammaan tana waraanni tokko jiddu seenaa jennaan waraana Ameerikaa. Ameerikaa fi Israa'el bar marrajaa ni qabnaa, dalagattee jirtii jedhani bar isaan. Amma isaan olola akkanaa oofanii addunyaarraa adda baasanii Isii cabsuu fedhaniiti. Isii cabsuu fedhaniiti diinagdeedhaan akka hamatti itti roorrisaa jiran. Iraanis Iraan jalaa gadi hin dabdu malee meeshaa waraanaa qabdi Israa'elis kajan hin feetu. Meeshaa Iraana qabdi kajan kana meeshaan isin qabdu tarii nuclear haa nagaa dalagataa jirti Raashaa wajjin. Ammallee Raashaa daangaa Raashaa irratti lafoota gaaraa gurguddaa irratti Chaayinaan Raashaan eegumsa isaa fudhattee nuclear dalagamu ni jira. Karaa sibiilirraa karaa waraanatti ni deebi'a, daqiiqaa gabaabdutti, guyyaa gabaabatti kajoos ni jira. Ammoo ifatti dalagattee nuclear isiin dhaabde hin jiru. Ammoo sababa gootee Raashaa fi Suuriyaa fa'aa hunda jalaa hambiftee kophaa isii akka biyya Iraaq sanatti dha'uu barbaaddi jechuudha. Biyyoonni kun warri Raashaatii fi warri Chaayinaa kun hedduu istiraakejii guddaa addunyaa irratti waan irraa qabaniif jecha amma fakkeenyaaf Raashaan guyyatti barmeela 500,000 fa'aadha Iraan irraa bittee jechuudha. Hogga bittee hoo biyya gabaa addunyaatiif oolfatte jechuudha. Biyyitti Raashaa biyya nadaajii guddaa qabdu, biyya immoo biyya nadaajii qabdu irraa bittee biyya addunyaatiif gurgurtu waan ta'eef Iraan bicha barmeela 500,000 guyyatti irraa bittee dhiqqaba Ameerikaa fi Israa'eloonni faan dhiibanii irratti godha kana irraa hir'isuuf jecha Iraan gaasa guddaa hedduu qabdi. dalagan jechuudha. Iraan gaazii isin qabdu Iraan barmeela 2,500,000 baafti dhiqqabaa fi biyya Kasuudii ni caala. Qabaa fi biyya Su'uudii faa qabaa fi biyya adda addaa irratti gartee akkan gurguran Ameerikaan faan dhiibbaa godhan malee warri kun barmeela 2,200,000 baasan. Kana hoggu jennu uummanni Iraan miliyoona 84 akkana. Warri Suudii kun ammoo 47,000,000 irraa 50f deemanii, garuu amma 47 irra jedhanii. Warri Suudiidha. Warri Suudii dhalataa achi osoo hin ta'in baqattoota wajjin dammaree tan jee. Warri kun ammoo gaa barmeela sadarkaa addunyaatti Ruusiyaa malee biyyi Suudii irratti oomishti hin jirtu. Suudii dhiyootan illee maqaa dhooyne barmeela 12,400,000 oomishti. Suudiin guyyatti barmeela 9,400,000 waan oomishtu jecha Ruusiyaan 3 miliyoona irra jirti. Kana hundaa'u Iraan fa'aa walitti dhufaniiti. Iraan hatti boontu maal seeta? Ooyiruun, saayinsii fi teknooloojiin, faabrikaan isiidhaa addunyaatti biyyoota Awurooppaa kana warraa xiqqaatee hin jiru. Wanni Awurooppaan akkatti jiruuf isiin barattee xayyaaras ta'u, makiinas ta'u, karaa baaburaatis baaburas ta'u, ispaaltii baranii kana jaaluun saayinsii fi teknooloojii warri kun waan kuteef jecha. Warri Arabaa hundi, fakkeenyaaf namni jimaa dalagu ni beekaa, bakkuma qushaashaatti darban godhata. Warri Awurooppaa kun Suudii fa'a. Isiin ammoo biyya uf dandeessee faafrikaa waa hundaan jaaramte waan ta'eef, biyya Arabaa kanallee warraa isii warra nugusaa kun ka'ee, warri beektota Arabaa kun tarii guyyaa tokko aangootti yoo ka'e, Ameerikaa fi Awurooppaan faan itti gurgurannee akka feenetti irraa binnee isii saamuu tana waan nu dhoorgan jedhaniif, Iraan kuffisuun dirqama jedhaniiti waree olola adda addaa godhan malee, biyyi Iraan gaazan Suudii gadi ammoo teknooloojiidhaan biyya Awurooppaatiin wajjin walitti deemti. Warra Suudii kan nu maqaa nugusummaatiin aangorra ta'ee beektota isii aangorra ari'ee, beektonni isii biyya alatti cinqamu gara tokko biyyatti deebi'anii, ummata Suudii qofa hin ta'in, ummata Arabaa osoo hin ta'in, ummatoota addunyaa jiru kan naga barbaadu hundaaf ni dhaabbatan kajoo yaadni waan jiruuf jecha, Ameerikaan sodaa olola gootu malee gaas guddaa qabaattee osoo hin ta'in, teknooloojiidhaa fi ooyiruu waa hundaan kuttuu waan ta'eef kana jechuudha. Haasawa keenya ka fuulduraa keessatti waa'ee Iraaqii fi Iraan lola isaanii ni ilaallaa, Kuweetii fi Iraaqii lola isaanii ilaallaa, ka biyya keenya keessa gaanii haasa'inaa. Naannoo Afrikaa kanas yaadan deematuma jirra. Fuuldura walitti deebinaa, walta'iinsa walqunnamtii gaarii nu haa godhu. Share nu godhaadha, subscribe nu godhaadha. Wal dhageenyaa, nagaan jiraadhaa, guyyaa gaarii wal.